ati qofti yaadin ana jara yaaddi akkasinta akkas nagooti akkas nagooti gannin afaanin jette malee hin sodaatinati sina jeesaa lubbuu kara golis keessaa fuudha jette dhiiga jibdi maalii fi akkasuma dhalaa walas bowaa akkaatee betta. Tap godha guys. Okay, ani garu ifa mana godhiti yaa sinaa wayyaa ilurra maaliif ilun tokkichaan ka'ee yeroo dubartiin sin jaalladha jette takkatu deema. Atis garu nama akkasii ta'uun qabdu. Ani nama akkasii dibi maana bettu. Baay'ee. Jagna wondu. Maali khayroti na beetta malaki yasni amma ati yoo ta'e ganniitu amalaki ya adda hin beettu ta'a maali ati malaki. Ana tudura si barate mudhii kiyya hidhadhee garaa kiyya hidhadhee. Siliisuu hin fedhu maali ati mudhii kee hidhatte shabbi gootee hidhattee nagaggeessite. Airportii boossee maraattee shaantaa kiyya jala buussite. Kanaafuu akkamitti si dhiisa. Kanaafuu ati qaaliidha. Amala kiyya summoo ni beekta. Kaayirooti waan beektuuf jecha barrakkoo hin qabu. Ganniinuu kan nan beene na amante ati maaliif nan amanne. Lala si amanee jira garuu si amanee jira. Bakka kan ganni naan taane ganni dhiiste ana wajjin qofa taate dhagaa jirti ijoollee. Ganni hin dhiisu. Ganni yoo fatiyaa dhiiseette ati yoo ganni dhiiseette lamman keessaniif eksi qayyi kennu. Isin fuudhu lamman keessan isin dhiisu isin lamman. Isin fataa jedhee jira qofa kiyya maal yoo hin fuune hin du'a. Kanaafuu isin ilaa wal caqaxqiina. Yoo ati ganni jibbite yoo isheen si jibbite isin lammanuu hin fuudhu. Iluu rammoo asi yoo yamaa maaliif si eeyyameera. Iluun nama baay'eedha dubartii baay'ee jira. Hin amaniin anuma kana wala sarbeeti. Yaa injana argite miti baga gubaa kiyya argite beekaa ko wayyoo beekaa ko wayne beekaa agartanii hayyu. Iluu islaamu madhiis ammatti irraa biloog godhe miti biloog godhe. Godheera qaatan gaggeesse ignore godhamee jira bakka. Wal gartanii garuu wal gartanii qaaman. No fageenyumatti eessaa wal agarra. Yo wal gartan qofa rakkoodha malee erga wal agarra. Ayyuko. Miskiina itte. Iluun miskiina maaliiti kuno atuun ani barbaadin dhalaa biraa fidee dhufe mana kee haaseentuun jenne akkamitti ati isaa gargaartaayyuyyee ana gargaari malee. Akkasiin godhamu dogongora guddaa hojjetee jira iluun. Kanaafuu hin godhamu. Iluun hin beekaan asitti iluun hin beekaan beektee inni hin janajjana beektaa hin janajjana. Inni laa sukkaara beektee ani immoo hin janajjanu. Sukkaarri magalee fagaafa jaarsi kiyya janajjanidha duuba. Yaa ani immoo mucawwaara beektaa mucawwaan hin janajjanu beektaa mataa gadi qabatee deema. Kanaafuu hundee. Alhamdulillah. Ani ko ijji namaa nu nyaatiin jedheetanii jedheen kanaan duras kan hin himin ijji namaa nu nyaataa jedheetanii jedheen ganniidhaan malee anatu si dura jira. Egaa amma isin lammanuu guyyaa tokko sargii isin godhadha siif ganni guyyaa tokko sargii beeluuf. Ana sargii naan godhin hin barbaadu. Ati bar maali beektee ati simbol fara rakkoon qabu isa boofta. Baay'ee. Si sossobuun si kunuunsuun baay'ee ulfaataa jajjabina. Waan kana sin gaafadha. Ati amalli si akka sabiyyiidha jette maalirratti akka sabiyyii ta'eedha maal jechuu kee? Maali beektee sabiyyii jechuun biyya waan biraatii miti arraba yookaan waan biraa osoo hin ta'in. Himi si dhagahan jira himi. Kun akkas tattaata kun akkuma ijoollee tattaata beektaa. Maarree amma ganni tasgabboofte ayyee beekaa kiyya qashte maaree yelii maar jedha na gowwoonfatte beektaa. Ati immoo akkanan fedhu ani jaartii lammaffaan fedhu mindixxessee maarree hin jedhiin. Nanni isa ka gaafaat na gorfattee bar
isa beeka waa hunda ni isa bar akkasuma immoo yeroo aan dubbadhu ana jala hin dubbatin ganni amma astarreetti dhageeffate beette calleetti dhageeffate in dubbadhu jaarsa jala akkamti dubbatani qaanyi bal maaliif hanga ni xumuratu dhageeffate yeroo xumuratee ka'ee dubbatte kanaafan ijoollee akka ijoollee taataa sin jedhe kanaaf waan cinqii fedhu boochan feenu boonyu akkamitti naani ambassaa si fakkaatu argadhee bu'aa maaltu natti badeedee atuun hin nyaanne iyyuu silaaleen quufa bara jireenya kee guutuu siifin guuta waan taateef maaliif boossan booyi yoo boosse beetti anis garaan laafa fajraa laalee haquufu ni galte yaa anin bu'aa beetta garaan kiyya laafaadha kanaafu umuri ani immoo bo'uun fin fedhu zanaa jedhee fataa jedhee sin lamman gidduu taa'ee galmii as kaa'ee fatii as kaa'ee zanaa jedhee jiraatu fedha ilaalaan boon sodaatiin beekaa koo hin sodaatiin taaptaap godha gaayis kuma dhibba nagarsaa xiqqoo tooftee amboo kiyyanu maaliif si ilaaleen bu'a yeroon boohee jedhu jaarsi yeroo booqaan jira beetta yeroon boohee jedhu ganni dhimma naa gartee boosu sadan keenyayyuu mana boo'ichaa goone mana kanaaf mana fiqirii goona fiqirii mollaa bakkee ayyee akkasi inaafu ayyee ani la tarbiizaa suuraa irratti haasofna rakkoon qabnu rakkoon qabu ni afaaniin bahu ganniin afaaniin bahu jedhan isi ayyoo iluudhaan dhamayin iluuni fajraa qaba bareedduu tiyya iluun fajraa qaba kanaaf maal godhaa yaa ganniin kan isin afaaniin hin boone maaliif amansiisuuf maaliif fatiyaan nabeetti amala kiyya hunda nabeetti akka nama gaarii shoo ta'e akka nama dalagatee jiraatu la akka dhiira kaayirooti bijila boonee dalagatee jechuudha la wayyo yoon addunyaa gubbaanii jaartii lama qabaadhu lamas tokko qabaadhu iluuni fajraa qaba bareedduu tiyya iluun fajraa qaba kanaaf maal godhaa yaa ganniin kan isin afaaniin hin boone maaliif amansiisuuf maaliif fatiyaan nabeetti amala kiyya hunda nabeetti akka nama gaarii shoo ta'e akka nama dalagatee jiraatu la akka dhiira kaayirooti bijila boonee dalagatee jechuudha la wayyo yoon addunyaa gubbaanii jaartii lama qabaadhu lamas tokko qabaadhu sadi qabaadhu afur qabaadhu akkam bulchu ni beetti fatiyaan ganniin immoo hin beektu kana hunda kijiba seeti yoon ka'ee dubbadhe kijiba seeti kanaafan gannii jedha maaliif amantuuf fatiyaan waan hunda kiyya beetti la saurala akkas maa gochuu jirta fatiyaa maa gochuu jirta laayivii irraan ture beektaa nan beela'e akkan ganama hirriba irraa ka'een laayivii seene yeroo na bira dhufte naanin beela'e wallaahi nyaadhu ayyee nyaadhe nyaadhu lakki hin geenye hanqamuu jira du'aa gochuu jira ay wallaahi qamoo jira har'a boqonnaadha qamoo jira nagalchuu didde sila immoo gizeati ergattu ana ajandaa ajaa'ibaa wayirra hin jira eeggaa bareedaa ani immoo xiqqoo qamayee mirqaanee ka'eetan si galcha jedhee dhiise yaa amma beellamaan yoom taphanna makiinaa diimtuudhaan gaafa yoomii taphan si wajjin taphadha beellama torbee dhufu taphannu taphadhu maaliif makiinaa sirraa qaba leencan sirraa qaba bar wallaahi jedhe anan makiinaa sadi sirraa qaba beekan si dhiise maaliif jaartii kiyya waan taateef ayyee kanaafuu galatoon bareeddu warri taaptaap naa godhaa jirtan harki koo haccitu shi naaf galatooma dibbin jedhee haccitu yoo cite haccitu citee hin citu no citiin harki maaliif eenyu itti barta anas keessee harki kee fayyaa jechuudha harki kee fayyaa ilaala jaarsi akka kana laala akka iluusan deemi ka fajraan jirti ka ebeluun caati baadhee jirti ka hin jedhu agartanii argitee miti ayyuu baga agartee ija keetiin
Kanaafuu an fayyaa keessi fedhala kee irra kiyya yoo qurxattumtum jiree bakka dhibbatti bu'ee bareedaadha. Kanaafuu harki kee fayyaa naaf ta'u. Aamin aamin. Aamini harki kee yaacituun jedhe maaf aamin jette? Haacitu jettee? Egaa lakki anaa jetta. Akkas jedhi malee. Hoo beekaa darifachiistee bar. Namni taa'ee jijjiiramaa jedhuufan ture bar. Namni taa'ee jijjiiramaa. Hamma harki koo haacitu jedhe. Harki kee haacitu. No, hin jenne akkas. Hin jijjiiramu ani. Ana jechuun ana bakka. Ana jechuun tokko. Dhugaa keeti. Galatoom, thank you. Giftiin ani jirtu. Taphtaaf na godhamee fatiyaarra wiinii si fudhadhaa, wiinii si fudhadhee. Kara baallaa wiinii kommaa kan fudhanne Oromoo koo. Leencaan na darbame ka'ee bar. Duuba baataate si argee bara xiqqoo si argee deebi'ee jecha. Mubee si ganname? Eessatti argite beekaa beet naman taatu. Namatu naaf himi. Wallaahi. Wallaahi miira keessa galtee fatiyaan xiqqoo si jettee akkana naamini. Yaa mubeen dhufee laayif goolii koo hadha. Xayyaara isa guddaa akkana jechuun maaliif hin boohiin laa hin boohiin. Mbonye wallaahi silas mbonye. Har'a mbonye. No, sila miira keessa galtee jirta jedhan dhaga'een jira. Garuu miira keessan seene malee mbonye wallaahi mbonye. Beekaan anaan arguu anaan dhaga'uun jedhe namni si jala jira. Takkaan jechuun hin danda'amu waan si jala jira namni. Amma akka ati miira keessa galtee xiqqoo si jettes dhaga'ee namni naa hime. Kanaafuu na jalaan booyi jiruun kee hundi gammachuu. Yaa. Dooni. Xayyaaran argadheeyaa. Guys, ba'allaa wiinii koo fudhataa warri dandeettan onnee takkaan dhibba nama naa kenna. Dhibba tokko naa kenna dhibba tokko. Wiinii akkanaa fuudhan jedha. Wiiniin koo fudhatamuunaan aareetiin baacufadhee laayiviidhuma kana. Ana dhiisteemu? Maaliin godharee? Taap itti muddaa wallahi akkas taap itti muddan beekta. Kuno taap godhani woo thank you wallahi thank you. Galatooma. Ay ijoollee mana kiyya. Kiyya fikiriidha. Uummata fikiriin guutaman. Kan eenyu ijoolleen mana kiyyaa fikirii kuma dhibba na seensisani kaa. Kiyya akkasuma silaa sanii oola kiyya amma. Dhibba lama. Naaf galatooma wallahi hedduu takka. Inni warra hin beekanii. Warra hin beekanii. Ayuun eessa jirti Koloraadoodha? Ayuun shaashii. Ayuun koo Colorado jirti bar. Oh, thank you very much. Thank you very nice. Thank you. Hi, waan si gaafadha. Keessaan si gaafadha jedhees nan dhiise garuu asumarratti si gaafadha. Maali maqaan isaa Abdii saahiba keetii dhugaa? Abdii kan jedhamu. Yaa, kunuus jira. Wallahi saahiba kiyya. Eessa jira? Chicago isatu lafa nama barsiise miti. Friendii keeti TikTok irraa follow walirraa qabdan argeen jira.
gadda dhufee mana koo gastiin seenu sagalee isaa dhaga'uun barbaada yeroo hunda beektaa. Gaaf tokko sagalee kee dhagaa. Sagalee isaa dhaga'uun barbaada. No akkanuma just wal beekna. Ela warri kaayiroo no fatia warra kaati. Warra kaayiroo dhaggeeffadha namaaf nama walitti hin buusina. Amma abdii saayiba